Dhungadhu eenyu si dubbisu kairoo keessaa nama tokkitti. Haadha Faaxee naa dhungadhu godhu. Jabaadhu. Haadha Faaxee naa dhungadhu. Haadha Faaxee naa dhungadhu. Beeku. Haadha Faaxee si dhungadhu. Eh. Abbaa Abdallaa haadha Faaxeetti raaseen jee illee siin kennine. Abbaa Abdallaa dhiisa Abbaa Abdallaa jalaa bulluqu. Abbaa Abdallaa haala isaanii dubbisa laatan ati dubbaa murooraa. Haala isaan dubbisa laatan. Dhaggeeffadhu haadha Faaxee maqaa waamin jedhan illee sii kennaniiru siin kennine. Ta'uudhaa ta'uu ati buruudhaan dhungadhu bahin jedhaa barri mubee buruudhaan bahi dhungadhu fuulduraan Okay, haadha Faaxee. Kan kan Ahmadiin jedhee si dhungadhu. Ee Eessa si dhungadhu yeroo meeqa si dhungadhu jabaadhu atti bitaa dhaqaan jira. Lama naa dhungadhu sadi ofii dhungadhu. Maali gaati si dhungadhaa inni dhungadhaa? Ee viidiyoo naa waraabni naa filta. Ishi meeqa eessa si dhungadhu lamman kee? Ee mataa asii kana dhala. Tokko. Maddii haa lamman. Ishi haadha Faaxee siqi. Haadha Faaxee siqi. Ilaa Ahmadiin tun haa dhungadhu jedhe. Ilaa kan Ahmadiin. Afaan kee keessa kan Ahmadiin. Maddii kee kan Ahmadiin. Ija kee kan Ahmadiin. Ani immoo si dhungadhu Ahmadiin afootu jedheera. Ahmadiin si dhungadheera. Galatoomi galatoomi wallaahi. Ulfaadhu. Haadha Faaxee waliin jira Ahmadiin maa Mubaarak. Ee mana haadha Faaxee jira. Viidiyoon baasee si haa dhungatu kaati kanallee gowwoomtaa maal taate? Ramadaan. Ramadaan akkatti si shakkee akkatti si shakkee Ahmadiin reefan argaa jiraan. Akkamitti viidiyoo sii baasee taate. Nama ni jaallatu. Ramadaan. Bakka amane bara Ahmadiin. Ay Ahmadiin hin jee miskiina. Bakka amane bara. Dhunguma sanii bakka amane. Egaa kunoo bira jirti bara haadha Faaxee bira jira. Maasha Allah. Ta makiinaa si bitta itti yoo taminni Ahmadiinoo. Gosa sabboontuu kana sabaa kana naa bitu. Mubee. Ahmadiin haadha Faaxee Abdiyyee galatoomi garuu dhaabbadhu waan si dhaaberra. Dhageessee qoo ilaalta. Ahmadiin. Balaatti naqachitee waan Faaxee nagadhisuu diddeetti maddiina dhungattee nagadhisuu diddeetti Ahmadiin itti bibbo. Aboo dhaabi booda dhaaba. Haadha Faaxee gadhiisi. Oo. Viidiyoo banin jettuuni. Aboo rabbi sodaadha haadha Faaxee rabbi sodaadha wallaahi laa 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 abboon irraa gattaa ibbo shari Allah. Allah. Ahmadiin tu Haadha Faaxee Ahmadiin gadhiisi. itti mi dhagaatti. Gadhiisi haadha Faaxee. Allah dhuguma biraa isaatti. Laa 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 dhiisi dhiisi. Wallaahi dhiisi waan akkana laa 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 narraa gattaa ibbo. Hay humna hin qabu waan. Ooy golfii narraa shari Allah irraa gattaa. Woi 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 woi. Allah akbar. Ahmadii akka waa ofii dhungataaruuti mirqaan. Maal mul'atu sama haadha Faaxee jaallaa bara. Miira keessa galeera. Maddiin miira keessa galeera. Maal? Nuuraddiin kan jedhu kun mubeefan walaloo xiqqoo qabaa jedha. Olaa galchinu moo akkam? Ee ol galchi ol galchi ol galchi. Ahmadiin rabbii sharri narraa sharree immoo balaattan galee akii erga na dhungatte amma na dhungadhu naan jetti miti. Ergadhu Nuuraddiin. Ahmadiin itti himi. Yaa. Aboo qaalitti narraa gattaa jedhii Ahmadiin rabbiin shari Allahiin narraa kadhu Ahmadiin. Haadha Faaxee shiree Allah gadhiisi. Allah. Ahmadiin galchi wayin immoo naa ergime nama galchuu hin danda'u bar. Gastiin Danqoodeen beeyne kutaa Oromooti. Ija takkaan laala hunda ilmaan Oromooti. Mubeedha jechuun bargara lafaa namaati. Mubeedha jechuun beeke ammas balleenca fakkii namaati. Takkaa sodaateen beekuu ammas ilma namaati. Dhugaa sitti himee si hojii jiraata ilaa hanga dhumaati. Ati jaalannaan si gorate inni obboleessa isaati. Yoo ati jibbites dantaa siif hin qabu suma gata bokka qushaashaati. Kanaafuu mubee jaalachuun ta'uu qabna nuti nama dhugaati. Kanaafuu mubee jaalachuun ta'uu qabna nuti nama dhugaati. Na dhagaysii fi nimaa haalaa amala isaati. Waan gaggaarii jaalataa bara kanniisaati. Ati gaarii dalaynaan si maxxanfate inni ganaa ati obboleessa isaati. Guyyaa hamtuu sirratti harkeessuma balaaleffata ati ganaa diina isaati. Kanaafuu mubee jaalachuun ta'uu qabna nuti nama dhugaati. Kanaafuu mubee jaalachuun ta'uu qabna nuti nama dhugaati. Mubeedha jechuun nama rabbiin badhaasee haalaaf amala gaarii itti dhiyaadheetiin harkee balaa amala isaati. Yaaboo hongaa dhandhamanis barakka aannaniiti. Jechi afaan isaatii ba'u kunoo barakka dammaati. Yaaboo hoggaa dhandhamanis barakka aannaniiti. Jechi afaan isaatii ba'u kunoo barakka dammaati. Yaa mubee koo yaa gara laafaa namaa, yaa baadhataa ulfinaa hammataa rakkinaa, jabaadhu mubee koo jirra nuti si faana, jabaadhu mubee koo jirra nuti si faana. Yaa mubee koo yaa gara laafaa namaa, yaa baadhataa ulfinaa hammataa rakkinaa, jabaadhu mubee koo jirra nuti si faana, jabaadhu mubee koo jirra nuti si faana. Yaa mubee koo leenca haati deessee, dhugaan ati dubbattees hedduu onnee na qabbaneesse. Yaa mubee koo dhugumaan dhugatti baga haati teessi deesse. Yaa harmee mubee dhaltee naaf galatoomi ati. Yaa mubee koo ati tokko tahuu garaa koo na nyaate ani. Way silaa naa heddummaate kan akka kan keeti. Way silaa yoom rakkata saboo arree ilmi namaati. Yaa harmee mubee dhaltee naaf galatoomi ati. Yaa mubee koo ati tokko tahuu garaa koo na nyaate ani. Way silaa naa heddummaate kan akka kan keeti. Way silaa yoom rakkata arra ilmi Oromootii galatooma. ዶሮ ይመጣል። ይሄ አግሮ ይመጣል። አግሮ ይመጣል። ይሁን በቃ እንደገባኝ ላውራህና እኔ ሊወራ ነው እ ሊወራ ነው። Wallahi naa taate bakka amma bakka wanti tokko beekuun afaan Oromoo si ga'a bara. Bakka afaan Oromoo as qalatti Arabifa barraan gaadha. አማሪፎ በደን አመቀለስ አፋን ኦሮሞ ገ Amaariffa barree baratte jechuudha ijoolleen aggaaruun mirxii mixiin jirti Dubaay. Ana ammaa jedhani qabana wala gaara xabbi keenya xabbi keenya naan deemi xabbi keenya naan jette deemi dide faadhaa አይደለም deemi faadhaa ነው naan jette faadhaa ነገር ነው jette maali balaan sitti baadiyyaa dhaqee katamaa keessa baadiyyaa dhaqee kan afaan amaariffaan beeku baadiyyaa kun dhaqee afaan oromoo dubbatan oh maasha allah rabbiin bara kana fideedee Dallaala maa hidhee buna guuree karaa miilaa deemee gara deemeeti karaa miilaa deemee. Dallaala maayii teettaa? Dallaala maayii teettaa? Dallaala mana deeme siin jedhe yeroo tana karaa miilaa xiqqoo hoggaa kudha lamaan hin bahe. Aduu qawwiin bishaan biratti qabdee awwaala 35,000 na buusiste. Ijoollee dhala kun 35,000 buusee inni yamanitti achi bahe. Yamanitti achi yeroo bahu adanii yeroo gahu ijoollee dhala kun mataa qalamii jala dibatanii deemanii beektaa. Ijoollee yeroo duraa hawaalaa ijoollee keenya tumanii mas manatti rukutanii buusanii beektaa karaatti qaban jechuudha. Kana rabbi koi kanatti fidaadha koi. Asii yeroo nadanii naqu natti dhufan jara waraana buusan kun natti dhufan uffata filatanii yamanii irra isaa akkana deeffattee afaan qawwee qaqqabattee deemanii natti dhufan. Innaan calli fedhee dhakaa guddaa isaa fudheen daba godhee maskiida daarii fuudhee dugda kanatti bashaq itti godhu maskiida walakkaa caammaraan. Ati moo? Ee mucaa isaa waraana buusee dhee. Achi sin Kana booda maskiida walakkaa godhaa imaamni ليش انت ليش ما بنذهب ليش مدافع موجود ليش ايش يماني نقبلتي اسمان باكستاني تقول انا مفتي لما كان بتين هذا نفر حرام جنن جولين مولت ميدان دو انا فاهم بيچو كو تقول من جنن هذا نفر حرام مشكله جنن مره خبين جنن نفر في درب بعدين فلوس في ياتي كل نفر هذا مشكله جنن مشكله خبير جنن اسمان متما سوري متما اوتي نانتي اوتي نانتي يماني Naan jira basaasa goota hundi barbadaa jiru hawaasuudhaan. Qabdee jira kana lafa jalatti qabdee jechi warra awwaalaan nu buusisu. Bakka ati dheeraa kadhaa rukuttee jiratti himtee jennaan qabaman jechuudha jira. Ee Bakka dhagaadhaa rukuttee naa qabaman. Goota Dhagaadhaa rukuttee naa qabaman. Wallahi siidaan sii dhaabbachuu qaba dedoo keessatti. Wallahi kun ana birrii 35,000 birrii 35,000 yamanii naa kennanii naan dhalanii naqee dhalanii irraa deemee maatii kiyyaa mana diigee ijaareeti. Mana caccabaa qaban rakkataadha maatiin koo duraan. Diigee ijaaree fi ofii kootii suudii dhaqee jiddaan waggaa tokko hojii tokko dalagee mana ofii kootii ijaaradhee jechuudha. Waggaa tokko hojii tokko hidhamee galee barsiisaa shumatii jiddatti. Two. Kadir inni keessatti isaa Yaa yaa dhagaan jira. waggaa tokko hojii tokko hidhamee galee sin jedhu. Eessatti? Yamanitti moo? Jiddattoo suudii. Achitti dhamteettaa? Mana jiruun kun gurguree kadir dhaggeeffadhu mana bareedaa mana jiinsi kalbii bareedaa yeroo itti sirba baaftan ala naala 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 yeroo sana keessa yeroo itti sirba sana baaftu yeroo itti jimmaan sanatti baaftu sana dadoo karaa dadoo sanatti baaftu miti marrataa faanadii ala naala maaltacheese laata. Ayyee itti fufne. Amma kaane bakka sirba tokko amma sirba tokko baasaa ati jaalallettiin kan kee ammaa si wajjiniin moodeelistii taatee hojjettu ishee.